ilaalti siyaasa waa'een biyya bushuu waa'een biyya geggeessuu hin galchuu waldaa jaarraa kana keessatti waa'ee waldaa kiristaanaa alaafu iyyuu malee mootii mayyuu kan muudu waldaa kiristaanaa ture dura. Waldaani jijjiirama kana keessatti qooda qabdi attamitti immoo ilaalti attamitti ilaalaa jirti attamitti immoo ilaaluu qabdi. Nageenyi kun warruma siyaasaa hoogganuuf dhiifamuu utuu hin taane dirqama lammii hundaati. Waaqayyo keenya waaqa nagaati. Nagaan hin jiru taanaan siyaasni hin jiru, nagaan hin jiru taanaan dinagdeen hin jiru, nagaan hin jiru taanaan fayyaan hin jiru, nagaan hin jiru taanaan dhalooti, nagaan hin jiru taanaan wanta amma biyya lafaa kana keessatti argame hundumtu hin jiraatu ture. Yeroo waa'ee nagaa, waa'ee tokkummaa, waa'ee biyya guddisuu, waa'ee dinagdee, waa'ee akkamittiin walii wajjin buluu, waa'ee walitti ida'amuu yeroo haasa'amu kana haasaan ji'a 5-6 fuulduraa kanan turre isaa biteefi jijjiiramni sun akka inni jiru akka nama dhuunfaatti dhibbatti mirkaneessa. Siyaasa jechuun yookiin politics ka jedhamu kunini is art yookiin ammoo tooftaa nama ittiin bulchitu, saba ittiin bulchitu, biyya ittiin bulchitu jechuudha. Qaanqee nagaa biyya keenya keessatti amma argamaa jiru kuni bifin amantoonni ittiin ilaaluu qaban, bifinuu ittiin ilaaluu qaban. Waaqayyoo inni sammuu namaa gararraa hunduma keessanii wajjin ta'u kabajamoo dhaggeeffattootaa fi daawwattoota TV humna wangeelaa. Ministoota kan jiru stuudiyoo keenya irraa kallattiidhaan gara keessan dhufnee jirra. Har'a keessummoota kabajamoo an baay'ee jaalladhuuf baay'ee ulfeessuun isinii qabadhee dhufe. Waggoottan 5 walakkaa darbee fi hafuura keessa irratti isin tajaajila akka ture beekamaadha. Haa ta'u iyyuu malee gidduutti immoo qaami keenya barbaachisaa waan nu ta'ee fi waa'ee fayyaa ilaalchisee Dr. Amaanu'eeliin isinii qabadhee akka dhufe yaadatamadha. Guyyaa sana akkuma isinitti himee barsiisa nu barbaachisu kallattii garaagaraatiin namoota barumsa irraa argachuu dandeenyu qabadhee akka isinii dhiyaadhu isinitti himeen ture akka isin yaadattan abdii guddaan godha. Har'a immoo waa'ee biyya keenyaa ilaalchisee geeddaramsa amma biyya keenya keessatti ta'aa jiru tajaajiltoonni Waaqayyo bara keenya kana keessatti kaasee akkamittiin ilaalu waldaan immoo akkamittiin ilaaluu qabdi waan jedhu irrattitu walii wajjiniin haasofna. Kanaaf naa wajjiniin turaan isiniin jedha utuun keessummoota koo akka isaan of barsiisanii fi yeroo isaaniin kennin dura mee Waaqayyoon kadhanna mataa keenya gadi qabanneetu hundumti keenyan kadhanna Waaqayyoon. Si galateeffannaa yaa Waaqayyo abbaa keenya waaqarra kan jiraattu gooftaa bara baraa Waaqayyo isa turte Waaqayyo isa jirtu Waaqayyo immoo isa bara baraan jiraattu guddaa goonee si galateeffannaa hojii dinqisiisaadhaaf hojii ulfina qabeessa nu keessatti biyya keenya keessatti yaa Waaqayyo addunyaa keenya irratti hojjechaa jirtu hojii keessa jajamaa bara hundumaa keessatti hojjetteetu jajamaa dinqisiifamaa galateeffamaa jiraatta waan ta'eef nus dhaloonni keenya waan ittiin si jajannu waan ittiin si galateeffannu waan baay'ee qabna maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuusiin bara hamma bara baraatti waaqaaf lafarratti galanni siif haa ta'u. Har'a immoo yaa Waaqayyo karaa keessummoota an qabadhee dhiyaadhe kana dhaggeeffatoota keenya saba keenya hundumaa waan isaan barsiiftuuf yaa Waaqayyo gooftaa guddaa si galateeffachaa dhowwaa malee immoo yaadni kee yaada isaanii keessa darbee karaa isaanii yaa Waaqayyo dhaggeeffatoota keenya hundumaa barsiisuun maqaa Kiristoosiin jaalala kee haa ta'u. Yeroo kana siif laannaa anaaf yaa Waaqayyo garboota keenya bira ta'an kanatti gargaarami galanni siif haa ta'u maqaa isattiin nu jaallattee fuula keetti nu fudhatte maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Hunduma keessaniin baga gammaddaniin isiniin jedha baga gammanneen jedha jijjiirama guddaa isaatu biyya keenya irratti dhufee jira dhaloota keenya gidduutti hin argina jennee waan nu hin yaadin yookaan immoo yaannee garuu isa nu hin yaanneen olitti Waaqayyo waan guddaa isaa godhee nu dinqisiifachiisaa jira sababa ta'eef isa kanaaf baga gammaddaniin isiniin jedha. Tarii wanti kun Waaqayyo biraati immoo Waaqayyo biraa miti attamitti ilaalla waan kana Kiristiyaanni tokko attamitti ilaaluu qaba tajaajilaan tokko attamitti ilaaluu qaba isa jedhu immoo walii wajjiniin ilaalla. Anattis yeroo tokko gaaffii ture kabajamaa pirezidaantiin naannoo Oromiyaa obbo Lammaan haasaa kana yeroo jalqabaatiif yeroo jalqabu gaaffii guddaan itti ta'e gara waggaa 2tti dhiyaachuuf jedhama biyya yeroo naqu akka carraa argadheen waajjira isaa dhaqee isaa wajjin haasee wanti ati amma dubbattu kun soba moo dhugaadha yoo soba ta'e maaliif nu goomsita yoo dhugaadha ta'e immoo hamma yawwanaa eessa turte isa jedhuun gaaffii gaafadheen. Tarii gaaffii akka koosan har'a qabdu yoo ta'e tajaajiltoonni maal jedhu isa jedhu walii wajjin ilaalla. Kanaaf tajaajiltoonni keenya akka isaanii ofii isaanii isin barsiisaniifanii isaan afeera akka duraa booddee tajaajiltoota kabajamoo sadiini of biraa qaba. Nu duukaa tura baay'een isin jaalladha. Luba
Paaster Bushuraarraan jalqabaa. Paaster Bushuraa dhaggeeffattoonni keenya akka isaanii amma tokko si baranii fi eenyu Bushuraan? Galatoomi carraa kana argachuuf kiyyaaf guddisee si galateeffadha. Maqaan kiyyaa guutuun Bushuraa Tashitaa Badhaasoo jedhama. Dhalootatti Shaashamannetti dhaladhee guddadhe. Achumatti Gooftaa Yesuus Kiristoositti amanee achumatti tajaajila kanarratti bobba'uuf jalqabe. Kanuma jechuudha. Amma maal hojjechaa jirta Paaster Bushura? Amma Minnesota Minneapolisin keessatti waldaa Beetel afaan Oromoo jedhamtu keessatti tajaajila achitti waldaa san geggeessuun akka lubaatitti yookiin paasterii waldaa saniitti tajaajila jechuudha. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Paaster Bushuraarraa wanta Waaqayyoo isa keessa kaa'e wajjin barreechuudha. Itti aanee lubaa Fiqiruu of biraa qaba. Fiqiruun kun eenyunni? Duraan dursee TV'n humna wangeelaa kuni yeroo kanatti carraa kana nuu kennuusaaf akka nama dhuunfaatti naa kennuusaaf akkasumas immoo TV'n kun hojii hojjetaa jiru hojii holistic ministryidha. Kana fuuras lubbuu sakwaatamaa haasaa turte waa'ee fayyaa nama akkamittiin fayyaa isaa eeggachuutu irra jira. Isa jedhu kuni hojii holistic ministryiti. Hojii afuura foon wal qabatee mootummaa Waaqayyoo keessatti namatti hojjechaa sababiirtanii fi baay'een isin galateeffadhaa carraa kana argachuudhaaf. Fiqiruun eenyu isa jedhuudhaaf ani kan hin dhaladhee godina Wallaggaa lixaatti hin dhaladhee ijoollummaa makootii kaaseen Waldaa Kiristiyaanaa keessatti guddadhe. Anaafis maatii koofis Waldaa Kiristiyaanaa keessatti guddachuudhaaf ga'ee guddaa maatii keenya keessaa kan qabu haadha kooti. Haadhi koos ijoollummaa makaasnee akka luba ta'uu buleessi koo kan biraan illee jira akka luba taatu nuun jetti turte. Garuu karaa biraarra deddeemee waan adda adda biraa baradheen egaa lafuma Waaqayyoo ganama jedhetti na deebise. Egaa biyya kana waggoota 16 darbee fi wangeela Kiristoos Yesuusin lallabaa ture. As United States keessatti, steetota keessaa, Kanaadaas, Awurooppaas waggoota 16 kana saba kana wajjiniin saba kanarraas barachaa waan hin beekus immoo saba kanatti himaa yeroo koo dabarseera. Amma immoo kan inni miseensa keessatti ta'ee kan inni keessa jiraadhu kan inni achii ba'ee iddoo adda addaa dhaqee tajaajilu waldaa Ibenezer afaan Oromoo Minneapolis keessatti argamtuudha. Kanaaf ani kanuma ga'a. Waaqayyoo kanseriitti akkasii fayyisee dhaga'een ture yeroo biraa kaafna dhugumaa wantichi. Maqaa isaa kaanserii jechuun baadhillee mataa koo keessatti waa biqilee ture. Inni yeroo biraa kaafna ergeette seenaa bal'aa qaba. Akkamittiin akkam fayyee seenaa bal'aa qaba. Kanaafis yeroo biraatti deebina dheema yaada akkuma tamma carraan alaatti. Ammas kabajamaa faarfataa Phaawulosin iddoo kanaa qabna. Phaawulos kun eenyuun? Phaawulos kun faarfataa wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. As magaalaa Minneapolis, magaalaa Lakkuu, waldaa Ebenezer keessaan tajaajilaa achi waaqeffadhaa. Bakki dhaloota kootii immoo magaalaa Dambidolloo jedhamudha. Maatii qabda? Maatii qabaa. Maqaan haadha manaa kootii Siyaasaa jedhamti. Ijoollee durbaa 2 qabaa. Maqaan ishee hangafa gootii Kaayyoo Olii jedhamti. Isheen lammaffaa Seera Olii jedhamti. Eebbifama. Waaqayyoo galana ta'u. Lubii Fiqiruun maatii qabda? Ani maatii qabaa. Haadha manaa koo haadha manaa Hewaan Kabbadee Wayyeessaa jettu ilma tokkoon qabaa. Ilma waggaa 11 guutuudhaaf fuudhu Sooraa Fiqiruu. Akkasumas maatii bal'aan qaba obbolootas qaba iddoo kana. Isa biyyaa dubbanne immoo lakkaa'een fitu saabii ta'e basuma irratti naafa. Paaster Bushura maatii qabda? Maatiin qabaa. Haadha manaa takkatti qofa qabaa. Maqaan isii Hannaa Bakuu Diidoo jedhamti. Ijoolleen qabnu. Haa ta'u Waaqayyoof galatu jarreen kun namoota gurguddaa Waaqayyoo bara keenya keessa kaaseedha. Isaan irraa waan guddaa isaa bartu hidheetanii abdii godhaa. Turtiin wajjiniin godhaa. Kan isin dhaggeeffataa jirtan kuni TV humna wangeelaati. Paaster Bushura jijjiirama guddaa ta'uma biyya keenya keessatti dhufee jira. Jijjiirama kana akka tajaajilaa tokkotti akkamittiin ilaalta? Akka tajaajilaa tokkootitti akkamitti ilaalaan jijjiirama kana jalqabni wanna hundaa Waaqayyoo waan ta'eef sababbiin jijjiirama kanaa tokkoffaa
kireeditii fudhachuu irra jiraatu waaqa. Achiin booddee waaqayyo ammoo dhaloota keessatti namoota waan qabuuf, dhaloota keessaa namoota hambaa waan qabuuf, namoota saniin fayyadamee jijjiiramna amma argame kana yoo ilaallu waan abdii qabu. Yeroo waggaa 3-4 duratti garam deemamaa jedhamee wanti hundinuu ka dukkanaa'e waan jidduu seenee seenaa biyyattii sanii jijjiireeti. Amma jijjiiramni kun ammoo piroosesii irra jira, adeemsa irra waan jiruuf jijjiiramni kun jijjiirama abdii qabeessa ka ta'e jedhee ilaalaan. Waaqayyo fagalatu lubii fikiruun attamitti ilaalta akka tajaajilaa tokkootti jijjiirama ta'aa yeroo kana. Tole egaa utuu isa kanan deebisini jijjiiramni kun jira moo hin jiru isa jedhu amanuun waa tokko. Yeroon akkas jedhu jijjiirami jira akka dhuunfaa kootti namoonni baay'eenis akkuma jedhan jijjiirami jira isarraa yoon ka'e gaariidha. Maaliif jira jijjiiramni kun yeroo jennu calluma innee sababii miidiyaadhaan jijjiiramni jira jedhamee sababii namoonni haala adda addaatiin walitti kuufaman utuu hin ta'in wanta lafarraa argamu jira. Innis inni akka waldaa kiristiyaanaatti namoonni dararaman, hidhaman, rakkatan, dukkanatti galan hidhaa sana keessaa akka ba'anii fi waggaa tokko yookaan ji'a 5-6 fuuldura waan gochaa turre. Hiriira baanee namni hidhame darara keessaa bahu akkas amma har'a wanti baanee gadi baanu wanti kana dura ji'a 2-3 ji'a 5-6 dura fuunee gadi baanu tokko miti inni jijjiirama argisiisa. Inni lammataa jijjiiramni jiraachuu isaa karaa mamii hin qabneeni kaleessa namoonni terrorist jedhamanii lubbuudhaaf barbaadaman. Kaleessi lubbuudhaaf namoonni barbaadamanii har'a garuu mootummaa cina ta'anii yeroo waa'ee nagaa, waa'ee tokkummaa, waa'ee biyya guddisuu, waa'ee dinagdee, waa'ee akkamittiin walii wajjin buluu, waa'ee walitti ida'amuu yeroo haasa'amu kana haasaan ji'a 5-6 fuulduraa kanan turre isaa biteebi jijjiiramni sun akka inni jiru akka nama dhuunfaatti dhibbatti mirkaneessa. Egaa waan baay'ee dubbatamuu danda'ama. Egaa jijjiirama kana bifa sadiin kaa'ulaa jedhee yaada. Inni jalqabaa waaqayyotu amma wanti tokko jijjiiramni sima tokkotti nufu biyyi guddate biyyi baay'ee ikoonomiidhaan karaa adda addaa guddate iyyuu si'a tokkotti jijjiirama fiduu hin danda'u. Kana keessatti eewuun hin argaa waaqayyoon hin arga. Ji'a 3-4 keessatti namni wal bira dhaabachuu hin dandeenye wal bira dhaabachuun namni wal wajjin haasa'uu hin dandeenye wal wajjin haasa'uun alaabaa wal bira dhaabachuu hin dandeenye wal bira dhaabachuun kana ulaabantii waaqarraa waaqayyo akkuma obboleessi koo lubii Bushuraan amma jedhee waaqayyotu namootatti fayyadamee namootatti gargaaramee qeerroon keessatti ga'ee guddaa qabu abbootiin keessatti ga'ee guddaa qabu waldaan keessatti ga'ee guddaa qabdi karaa kamiyyoo ta'u jijjiirama atattamaa kana waaqayyotu kadhannaa keenya dhaga'e ulfinni isaa walitti qabamee waaqayyoodhaaf ta'a. Waaqayyo karaa fedheyyuu veenuu kamiin hojjechuu danda'a eenyuun hojjechuu danda'a garuu an akka nama amanuutti akka nama tajaajiluutti kireeditii inni guddaan faajjii inni guddaan kan dhaabatuu fi waaqayyoodha yaada. Sababiin isaa jijjiirama kana fiduudhaaf waan baay'een kana caalaa ta'uu hin danda'a ture. Waaqayyo garuu waan baay'ee hambiseetu jijjiirama kana fide. Inni lammataa carraa akka carraattan ilaala. Akka carraattan ilaala. Waaqayyotu waa fidee mee carraa kana immoo isinii kenneera. Maal gootu laata waan nuun jedhanatti fakkaachaa. Dubbii sagalee waaqayyoo keessatti Phaawulos warra Efesooniif yeroo barreessu boqonnaa 5 lakkoofsa 14-17 yoo ilaalle waa'ee yeroo nama harka jirutti hojjechuu, waa'ee gowwaa ta'uu dhiisuu, waa'ee qaroomu, waan waaqayyo fide tokko kunuunfatanii qabachuu, yeroon immoo akka ni darbu, haalli immoo akka ni darbu, haala tokko tokko haaluma hin taaneen dabarsuun hin danda'amu. Carraan suni carraa amma irratti hojjennee carraa amma irratti kunuunfannu kan nuu kenne laata waaqayyo jedhee yaada. Kasanatti ni ilaala. Inni sadaffaan deebii nuu dhufe duwwaa carraa nuu kenname duwwaa tun ta'in immoo dirqamas keessatti arga. Dirqama keessatti arga. Dirqama maaliin keessatti argaa? Dirqama wanta waaqayyo fide kana karaa kamisa dhufu akkamitti isinaaf dhufu
waan waaqayyo fide kana keessatti gumaacha nuyi kaleessa qabaanna duwwaatu hin ta'in isa harkaan qabanne bakkalcha baree kan ammoo akkamittiin akka qabannu dirqamatu waan nutti kenname natti fakkaata. Dirqama keessatti argaa carraa akkuma arguun dirqamas keessatti arga sababii ta'eeraa fi seexaa akka godhannu kana keessatti waa'ee tokkummaa waa'ee wal miidhuu dhiisuu akkamittiin karaa koo wanta qaawwe akkamittiin an duucha akkamittiin waan tokko bira dhaabadha dirqami koo kana keessatti maali jedhee namni qobaa isaa dhuunfaa isaatti wal gaafatee dirqama kana keessatti akka inni hirmaatuu fi bifa kana sadanii natti mul'ata. Jijjiirami kun akka jiru bakkalchi barii akka ba'e ifi saafaan immoo nu fayyadee sababii nama nuufi saafaan hundumaa ho'isu immoo nu fayyadee yaada. Amma garuu bakkalcha barii nu ba'ee bakkalcha barii kana immoo dirqama keenya kunuunfachuudhaaf duukaa buunee hordofnee jajjabeeffachuun isa yaada. Waaqayyoo fagalatu faarfataan immoo attamitti ilaala jijjiirama dhufaa jiru kan beekan. Akka nama lammaffaa dhalateetti akka amanaa wangeelaatti jijjiirama amma biyya keenya keessatti ta'aa jiru iji ani ittiin ilaalu ija dinqifannoo ija sassataa ija ajaa'ibsiifannoo bifa kanaanan ilaala. Waaqayyo keenya waaqa jijjiiramaati. Uumama jalqabaatii kaasee jijjiirama waan jedhamu kana jalqaba wangeeluma keenya keessaa beenna. Waaqayyo waaqa jijjiiramaati. Jijjiiramni amma ta'aa jiru kun dhugaadhumatti dachee keenyarraa waggoota hedduudhaaf yeroo biyyattii sana keessatti dhalannee guddannee jiraannee kaasee wantoota argaa dhagaas hin turre takkaa waanuma shaakalaas hin turre amma garuu biyya keenya keessatti wanta ta'aa jiru kana bifi nuyi ittiin ilaalluuf bifi nuyi ittiin daawwataa jirru fagina irratti eenyeessa ta'u dhugaadhumatti baay'ee kan nama ajaa'ibsiisuuf kan baay'ee nama dinqisiisu waan ta'eef salphaadhumatti wanta ilaallu miti yeraa goonee waan ilaallus miti vaaliyuu guddaa soona guddaa itti kenninee waan ilaaluuf dinqifachuu qabnu jedheen ilaalaa. Jijjiiramni amma ta'aa jiru kun akka amma luba Fiqiroonis luba Bushuraanis kaasanii waa'ee nagaati. Waa'ee nagaati. Waaqayyo keenya waaqa nagaati. Waaqa nagaati. Waaqa nagaa kennuudha. Macaafi qulqulluun keenyas macaafa nagaati. Nagaan hin jiru taanaan siyaasni hin jiru, nagaan hin jiru taanaan dinagdeen hin jiru, nagaan hin jiru taanaan fayyaan hin jiru, nagaan hin jiru taanaan dhalooti, nagaan hin jiru taanaan wanta amma biyya lafaa kana keessatti argame hundumtu hin jiraatu ture. Kanaaf qaanqee nagaa biyya keenya keessatti amma argamaa jiru kuni bifin amantoonni ittiin ilaaluu qaban, bifin nuyi ittiin ilaaluu qabnu, bifa saka biyyi lafaa amma namoonni warri kaan ittiin ilaalan irraa adda nuyi immoo gadi fageessinee wanta iddootti ilaannee ilaaluu qabnu jedheera yaada gama kootiin. Akkasii yaabbisu ilaalchi keessan akkasii waldaan immoo attamitti ilaalaa jirti luba Fiqiruudhaan jalqaba. Waldaan attamitti ilaalaa jirti attamitti immoo ilaaluu qabdi. Kana keessatti immoo gumaacha qabdi turte waldaan jijjiirama kanaaf immoo. Galatoomii lubaa. Seenaa jijjiiramaa keessatti waldaa kiristiyaanaa waan isheen qabdu kaasnee haasa'uun baay'ee seenaa bal'aadha. Biyyi suni keessumaa yoo biyya keenya fudhannee ilaallee dararama keessa jaarraa tokko walakkaa ol dabarsite gara booddeetti deebinee waldaan kiristiyaanaa sana keessatti maal fakkaachaa turte yoo jenne tarii gaamma wanti wammarra taasaa irru wanta dhiyootti ta'eedha sababii ta'ee fi achi fagaachuu hin barbaadu garuu umurii makootiyyuu waldaan kiristiyaanaa kana keessatti bara kooministiisa ta'uu isa durasa ta'uu bara amma mootummaa amma dhufee qabate kana keessatti isa ta'uu waldaan kiristiyaanaa gahee isheen qabaachaa turte gahee afaaniin dubbachuu duwwaatu hin ta'in gahee ajjeefamuu waldaan irratti diigamuu mirgi isaanii sarbamuu luboonni ajjeefamuu
dargaggoonni dhugaadhaan saba isaaniifis yaadanii waaqayyoonis mootummaa bara baraattis amananii karaa lamaanuu jabaannee biyya keenya guddinneedhaan keessatti kan dhumanidha. Waldaa kiristiyaanaa keessatti waldaan kiristiyaanaa lafee isheetti cabsiteeti kan isheen as geesse jechuu yaada akkasittiin beeka. Dhuunfaamatti illee namoota kana keessatti qaami isaanii hir'atee luboota, abboota wangeelaa, jaarsolii, abboota guguddaa kana keessatti qaami isaanii hir'atee kan du'an illee kan wannoo ta'an illee jiru. Fakkeenyaaf qees guddinaa tumsaafaa, luba guddinaa tumsaafaa fudhannee namoota adda addaa fudhannee lafeen isaanii kan inni cabee fi mirga uummataa kana eeguudhaaf kan isaan hojjetan waldaa kiristiyaanaa mootummaa waaqayyoo keessatti hojjetu garuu haala sana keessatti waldaan cabdee dhiigdee as geesse. Ammas immoo taanaan yeroo mammaa sadhiyoo kana yeroo fudhannu yeroo ariisaan ture yeroo yuunivarsiitii keessaa iddoo adda addaa keessaa ijoolleen biyya keessaa miidhamaa turan lafa ijoollee itti baqattu waldaa kiristiyaanaa ture. Lafatti baqataa turan waldaan kiristiyaanaa achitti da'oo kennee fi amma danda'ametti otuma miidhaa qabu otuma sana gochuun isaa isa rukuchiisu achi keessatti ijoolleedhaaf illee da'oo ta'e namoota baay'eef illee da'oo ta'e. Karaa biraa waldaan kiristiyaanaa ga'ee kana keessatti jijjiirama kana keessa kan isheen qabdu laayyoo miti. Fakkeenyaaf waldaan kiristiyaanaa kadhachuudhaan ga'ee guddaa akka isheen qabdu eeggannan tarbii walii wajjiniin aniifati walii wajjiniin goone keessatti dubbanneerra. Inni ittaanu immoo waldaan kiristiyaanaa gargaaruudhaan bira dhaabachuu. Amma fakkeenyaaf yoo nama waldaa humna wangeelaa fudhee waldaan kiristiyaanaa kuni prison ministry qaba. Dhaxxanii namoota mirgi isaanii sarbamee namoota miidhamanii yeroo dhaxxanii dubbisuu duwwaa miti yeroo kadhattan kadhachuu duwwaa miti immoo waan humna keessan danda'u yeroo gootan argaan ture. Isuma dhiyoo kana isuma nurka jiru yoo fudhanne jechuudha. Amma isinii akka waldaatti ga'ee guddaa qabdu iddoo sana keessaa namoota kana kadhachuu keessatti waaqayyoon kadhachuu fuula waaqa duratti dhiyeessuu akkasumas immoo qaaman illee argamanii jajjabeessuu keessatti. Waldaa kiristiyaanaa keessatti tajaajilus waldaan Imeneezeris yeroo baay'ee gumaacha kana kadhannaa kan darbee namoota rakkatan gargaaruu namoota mirgi isaanii sarbame tariillee karaa isaan waa nyaachuu waa uffachuu danda'an irratti illee haala cimaadhaan irratti qooda fudhachaa turte. Waldoon adda biraanis yeroon deemee olii gadi deemee tajaajilu isa kana keessatti bifa kadhachuudhaan bifa adda addaadhaan yeroo hirmaatan nan arga. Keessumaa akka waliigalaatti tokko waldaa yoo dhiifne akka waliigalaatti ibsa ejjennoo baasuudhaan namoota dhimmi isaa ilaalan bira dhaquudhaan ifachuudhaan hin ta'u jechuudhaan wanta guguddaa godhaa ture waldaan bira dhaabatee hojjetaa ture. Akka waliigalaatti waldaan kana keessatti maaliin hin goone maalan godhe isa jedhu kan mataa ishee akka of ilaaltu qabdi. Waliigala yeroo ilaallu garuu falmuudhaan waldaan kiristiyaanaa mormitu yookaan deeggartuu miti waldaan kiristiyaanaa gorsitu barsiistuudha. Gorsituudhaaf barsiistuudha. Haala gorsuudhaaf haala barsiisuu haala ifachuu keessatti sababiin isaa amma waldaa kiristiyaanaa kana jaarraa kana keessatti waa'ee waldaa kiristiyaanaa alaafuyyuu malee mootii mayyuu kan muudu waldaa kiristiyaanaa ture dura. Mootonni Daawit fa'aa yeroo isaan muudamanii kan dhaqanii yeroo isaan karaarraa kaatanii itti dubbatan moototatti kan dubbatan warra kana hattaanfaa turan. Siif du'atu ta'a sii kan kana godhe jedhanii amma himanitti. Aangoo sana humna sana qabde waldaan kiristiyaanaa. Waaqayyoonni gaafa sana naataanfaa keessa goree gorsees ifatees karaarra buusu har'as waaqayyo. Waaquma sa'aniif isin itti amanuudhaan humni waaqayyoo yeroo itti laafin jiru. Tarii laafinni isaa waldaan kiristiyaanaa eessa jira laafinni isaa yeroo jennu waan deebinee of kaafannuudha. Waaqayyo garuu alfaa omeegaa isa bara baraatii humni isaa kan gita hin qabne kan gadis hin deebine jalqabaaf dhuma sababii ta'ee fi waldaan kiristiyaanaa aangoo sana egaa booddeetti dhufuu dandeenya. Garuu keessatti waldaan kiristiyaanaa hirmaachuu bifa kadhannaan bifa barsiisuudha. Kanuma isin dhibu waldaan macaafa qulqulluun keenya kan itti barreeffame nama dhiba. Nuyi wangeela Kiristoos Yesuus wangeela dhugaa barsiifna. Maalidha dubbiin sagalee Waaqayyo? Phaawulos warra Ximootiyoosiidhaaf yeroo barreessu. Sagalee Waaqayyo geggeessaa hafuura qulqulluudhaan caafame barsiisuudhaaf balleessaa hubachiisuudhaaf qajeelummaatti leenjisuudhaaf nama gargaara jedheetu namni Waaqayyo hojii gaariidhaaf akka inni qophaa'aa ta'u isa godhe. Namoonni biyyaaf hojjetan
Miliitarii haa ta'u, misooma irratti hojjetu, biyya haa geggeessu, hojii gaariidhaaf qophaa'aa kan isa godhu. Dubbii Waaqayyoo jireenya isaa keessa, sodaa Waaqayyoo jireenya isaa keessa yeroo jiraatu. Waldaan kiristaanaa isa kana itti maa turte? Amma immoo daran cimsitee isa kana himti jedheen amantii guddaa qaba. Laafinni waldaa kiristaanaa kana booddee dhaabachuu qaba jedhee yaada. Gara booddeetti gaaffiin akkasiin kaa'atee waan itti daddabaluu qabaachuu nan danda'a. Waldaan kiristaanaa gumaacha guddaa qabdi. Akkamitti ilaalti isa jedhuun naqa. Jijjiirama nama akkumatti ilaalutti ilaala. Garuu waliigala waa'ee waldaa kiristaanaa yeroo gaafannu waldaa kiristaanaaf akkam beekutti kadhannaa ishee deebi'ee fedhee yaada. Waaqayyotu kadhannaa deebisee boo'aa turan namoonni. Gaddaa turan isa gaddu wajjin gaddaa turan saabitee fi bifa isheen itti ilaaltu bifa Waaqayyotu kadhannaa koo deebisee bakkalcha bariituu ba'ee isa kana keessatti immoo cimee isa caalu biyyattii sanaaf saba sanaaf isa caalu itti fufee kadhachuu itti fufee barsiisuu itti fufee immoo wanta kana ta'uun irra jiru immoo gochuun irra jira itti waldaa waan itti yaaddu ta'utu irra jira. Kanatti ilaaltee yaada. Ani waldaan beeku waldootan tajaajilu jijjiirama kana bifa kanaan ilaalu wanta excited ta'anis natti fakkaata. Maaliif ga'een waldaa kiristaanaa amma akka Waaqayyoo dirmateef waldaan kiristaanaa gammachuu keessa jirti. Namanaa gammachuutti fudhattee jirti. Waaqayyotu dirmate. Waaqayyotu waan baay'ee hambisee waan ta'uun irra jiru baay'ee hambisee dirmate. Waaqayyoo isa dirmateef kan immoo waldaan kiristaanaa gammaddee simatti jechuudha. Kanaaf akka kanatti yaada. Waaqayyo si eebbisu. Waggootanii 25 kana keessa faarfannaan kana ilaalchisu waan baay'eetu bahe. Bifa kadhataatiin waan garaagaraatiin faarfannoonni ba'anii waa'ee biyya keenya ilaalee biyya keenya yaadadhu jedhee dhumiisa garaagaraa akka garaagaraatti godhanii faarfattoonni baay'een irratti hojjetaniitu. Qooda qabdi turteeree waldaan attamitti immoo ilaalaa jirti kana attamitti immoo ilaaluu qabdi faarfataa Paawulos. Qooda qabdii waldaan kiristaanaa gaaffii jedhuufi qooda olaanaa qabdi jedhee namana. Sababaan isaa akka amma kaafamaa jiru dhalootumti biyyi lafaa kumti dhalootumti amma argamaa jiru dhalooti kana dura tures gadameessa waldaa kiristaanaa keessaa dhalatan ba'an. Qoodi waldaa kiristaanaa jiraachuu addunyaa kanaatiif miti lafa kanarra qilleensa fudhatanii qilleensa baafatu uumama lafarra jiruu kanaaf sababa guddaadha waldaan kiristaanaa. Sirna siyaasaa addunyaa kanarratti geggeeffamaa jiruuf haa ta'u sirna amantaa biyya lafaa kana keessatti geggeeffamaa jiruuf haa ta'u qoodi waldaa kiristaanaa baraabbaroota keessatti olaanaadha. Macaafi qulqulluu akkuma jedhutti seerri Tsiyoon keessaa ba'aa jedha macaafi qulqulluun. Waaqayyoo kadhata waldaa kiristaanaatiinitu biyya lafaa kana iddootti qabee iddootti eegee jira. Adeemsa siyaasaa, adeemsa dinagdee biyya lafaa, adeemsa saayinsiif qaroomina addunyaa kanaa mara dirqama waldaan kiristaanaa Waaqayyootti dhiyeessitu kadhata waldaan kiristaanaa gaaffii roorroo ishee waldaan Waaqayyo duratti dhiyeessituunitu biyyi lafaa kun iddootti eegamee tikfamee jiraataa jira jedhee nama na'an. Kanaaf qoodi waldaa kiristaanaa salphaatti hin ilaalamu ammas. Jijjiirama amma biyya keenya keessatti ta'aa jiru jennee amma dubbataa jirru kanaaf imimmaan hedduu gannamne. Imimmaan inni kaan karaa irratti gannammaa, imimmaan inni kaan immoo fannoo gooftaa Yesuus Kiristoos teessoo hoolichaa jalatti gannamma. Inni kaan karaa irratti, inni kaan meedaa masqaliitti yookaan inni kaan waldaa kiristaanaa keessatti gannammaa jechaadha. Imimmaanonni kun hundumtuu fuula Waaqayyoo duratti dubbifamanii deebii argatan. Qabsoon kadhata harmootii keenyaa, abbootii keenyaa, dargaggoota keenyaa, ijoollee keenyaa salphaatti kan himamuuf dubbatamu miti. Fakkeenyaaf biyya yeroon ture ilaamee tajaajila jedhamu tokko guddaan waa'ee biyyaatiif waldaa biiftuu boolee jalatti tajaajila banamee tajaajila biyya Oromiyaa keessatti kennaa baheedha. Ministiriin kuni waa'ee biyyaa waggaa 20 oli waa'ee biyyaa duwwaa kadhatu gartuu Nahimiyaa jedhama. Gartuu kana keessatti dhimmi dhuunfaa kaafamee kadhatamee dhagaheen beeku baay'inaan. Waa'ee biyyaati kan
miixuun nama kan namoota iddoo sana keessaa kadhatan qabatee kan kadhatan biyya kana eeyutti laatta biyyi kun garamitti adeemaa jirti biyya kanaaf maal yaadde saba kanaaf maal yaadde Waaqayyo ka'i faradi imimmaan lakkuu gannammaan argaa jiraadhe. Innaa ga'een waldaa kiristaanaa ammas guddaadhaaf guddaadha. Akkamitti ilaaluu qabdi waldaan kiristaanaa gaaffii jedhuuf immoo waldaan kiristaanaa ammas isa kanaa bifi kanaan dura waa'ee biyyaa waa'ee siyaasaa ilaalamaa ture tokko tureera. Nu yeroo wangeela fudhanne yeroo ijoollummaatti kaafnee akkaataatti barsiifamnee akkaataatti waa'ee siyaasa biyyaa waa'ee hooggantummaa kana ilaalaa dhagaa turre tokko ture yeroo ta'e tokko kaasee garuu Waaqayyo qolaja keenya irraa guyyaanni kaasee jalqabee garuu nu ilaallataa nu galchaa ka jedhuuni sochii kadhata karaa garaa gochaa turre rakka amma kaaftee faarfannaan dhiyaataa ture Waaqayyo duratti. Kun hundumtuu egaa Waaqayyo duratti dhagaameedhatu wanta margaa jiru kana arguu dandeenye jechaadha. Kanaaf sila kaasuu yaaleera Waaqayyo keenya Waaqa nagaati. Nagaan hin jiru taanaan siyaasa hin jiru, nagaan hin jiru taanaan jiruuf jireenyi uumamaa takkaadhuma jiraachuu hin danda'u. Waaqayyo inni nagaa kennu seexana ariifatee miila keessan jalatti caccabsaa jedhamni Phexros. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis gara abbaa isaatti gaafa adeemuudhaaf ka'ee nagaan isinii kenna, nagaan isinii dhiisaa jedhe. Waa'ee nagaa macaafa qulqulluun seera uumamaatii hamma mul'ata Yohaannisitti waa gurguddaa nuuf eera. Kanaaf nagaa kana waa'ee lachittuu siyaasa jechuun isatti tuun lixin dura nagaan hin jiru taanaan maaltu jira jechaadha. Faallaan nagaa waraanaa jechaadha. Gabii dhabuu jechaadha. Biyya keenya keessa jaalala, araara, tokkummaa wanti jedhamu yeroo dheeraaf dhagaamaan turre. Ala kanaa mitiitii manuma keessaallee naannoodhuma waldaa kiristaanaa keessaallee sagaleen kun yeroo inni itti badee dhaga'uudhaaf illee suusoofnee gumjaaneerootti jiraataa turre ture. Nagaa araara ka jedhu kanaa jechaadha. Biyya keenya keessatti garuu qilleensa biyya keenyaa kana keessa kan faalee jiru amma garuu nagaa tokkummaa jaalala nagaa tokkummaa jaalala kan jedhu jira. Inni kun dhugaadhumatti eessaa ba'e Tsiyoon keessaa ba'e sagalee Tsiyoon keessaa ba'e seera Tsiyoon keessaa ba'edha. Kanaaf waldaan kiristaanaa bifi isheen ittiin ilaaluu qabdu nagaa kana kunuunsuu nagaa amma jaalala amma labsamaa jiru tokkummaa amma biyya keessatti kaafamaa jiru kana. Kanaaf ammas gara qooda waldaan kiristaanaa maal qabaattee turte isa jettuttan si deebisa akka luba Fiqiruun kaasee abbaan keenya lubi guddinaan kan inni itti wareegame nagaa tokkummaa mirga sabaaf sablammootaa kabachiisuuf eegsisuu keessatti kan isaan wareegaman. Kanaaf har'as immoo dhaloonni amma jirru kuni wantoota amma biyya keenya keessaa raawwatee machi badee sagalee gugee amma biyya keenya keessaa sagaleen gugee amma yeroo weedduu geera macaafi jedhamanii amma sagaleen gugees dhaga'ameera jedha. Sagalee jaalalaa amma dhaga'aa jirru kana sagalee araaraa sagalee tokkummaa sagalee mirga sabaaf sablammootaa eegamuu amma dhaga'amaa jiru kana waldaan qabaa tolfattee dargaggoota ijoollee akkamittiin dimokiraasii amma jedhamu kana walqixxummaa amma jedhamu kana akkamitti eeggachuuf tikfachuun kunuunfachuun gabbifachuun akka irra jiraatu immoo bifa biraadhaan akkaataa biraadhaan waldaan hubannoo kana uumtee yerootti jiraataa jirru yerootti badaa attenshinii addaa waldaan kiristaanaatti laattee ilaalamuu qabu jedheen amana gama kootiin. Akkasii eebbisuu lubaa Bushuraa waldaanii jijjiirama kana keessatti qooda qabdii attamitti immoo ilaalti attamitti ilaalaa jirti attamitti immoo ilaaluu qabdii. Amma waldaa yeroo jennu bifa lamaan ilaalaani bifti lamaa kun kami
tokko waldoota biyya keessatti waan kana keessatti hirmaatanii itti dhiiganii itti gatii baasanii fi waldoota biyya alaa jiran kanneen ija tokkoon ilaaluyyuu sunniin ibidda san keessatti ibiddi sun isaan irra bu'aa qaanqee san keessa jiranii kuwwan ammoo biyya alaati warra sagalee hin qabneef sagalee ta'uun karaa adda addaatiin hirmaannaatti godhuu hin danda'anii. So ammallee taate focusing kiyyaa yookiin xiyyeeffannaan kiyya waldoota biyyaa irratti xiyyeeffadhee maal godhuun isaan irra jiraata. Jijjiirama argame kana keessatti akka waldaan kiristaanaa takka waldaa nagaa labsitu. Nagaya jedhameet warra siyaasa hoogganu keessatti eegabae warri maddi nagayaa akka ta'e Kiristoosin warri labsuun ammoo dura dursanii ka ta'uu malee amma ga'een waldaa maalisiin ka jedhu yoo ilaallu waldaa kiristaanaa yeroo jennu amma Itoophiyaa keessatti warra amantoota wongelaatii fi Koptik Ortodoksii hin jiranii walumaa galatti kiristiyaana yoo jenne approachiin namoonni itti godhan garaagarummaa qabaachuu hin mala eenyullee haa ta'u garuu nagaya kana akka nageenyi kun itti fufu itti gaafatamummaa qaba jechuudha. Waldaan kiristaanaatuun tokko akkamiin nagaya kana sasteenii yookiin ammoo dhaabbata ta'ee akka itti fufu ta'uu irra jiraata yoo jenne ilaallu amantoota gadi qabanii barsiisuu nageenyi kun tasa dhufee hin jiru. Nageenyi kun akka laayee ilaalamuu irra hin jiraatu. Nageenyi kun warruma siyaasa hoogganuuf dhiifamuu uduu hin taane dirqama lammii hundaati. Waldaan kiristaanaa illee lammii san keessaa tokko lammii santu waldaa san keessa hirmaata. Kanaaf informationii gayaa yookiin odeeffannoo gayaa qabaattee hooggantoonni waldaa kana cimsaniit warra dargaggeessatti haa ta'u manguddootaatti haa ta'u gayaan kenna kana ka jedhu maafi yoo jettan pirinsipilii lafa kaa'eera sagaleen waaqaatu kitaaba Roomee boqonnaa 13 yoo dubbiftanii jettan attamitti kiristaan yookiin waldaan kiristaanaa takka mootummaa jiru kana attamitti deeggaruu akka dandeettu kadhannaan haa ta'u gorsaan haa ta'u qara dubbatameera. Kanaaf mooru warri biyya jiran gahee guddaa taphachuu akka danda'an natti mul'ata. Kaan ammoo gaafiin biraa yoo dhufee jedhe yeroo kaawwan jalaa hin fixuyyuu leemmee asuma. Waaqayyo isin eebbisuu TV humna wangeelaa wajjin jirtu kabajamoo keessummootan isinii qabadhee dhufe akkasin nu daawwachaa jirtan abdiin godhaa itti fufaati nu duukaa turaan isinii jedha. Sirraan jalqaba waldaanii biyya bushuu biyya geggeessuu akkamittiin ilaalti yookaan immoo dhaabbilee siyaasaa akkamittiin ilaalti waldaan dirqama ishee immoo maayinni dirqama ishee attam ta'utu irra jira yooni dhaggeeffattootaafis akka galutti kaasuuf yaale dhaaba siyaasaa tokko keessatti namni kiristiyaanni lammaffaa dhalee tokko keessatti hirmaachuunsaa cubbuudha. Waldaan attamitti ilaalu waldaanii kanaaf dirqama ishee maal gochuutu seera jira isee dhumee kaafnee haasofnaati irratti yaadi keenya. Macaafi qulqulluun akka jedhutti qajeelummaan geggeessituu kee nagaan tiksituu kee jedhamanii macaafa raajii Isaayyaas gubbaarraa waldaan kiristiyaanaa akka ammaa irra deddeebinee dubbataa jirru amantoonni guutummaan jiraachuu biyya kanaatiif jiraachuu dhabamuu biyya kanaatiif gabii argachuu biyyattiitiif gabii dhabuu biyyattiitiif sababa guddaa taatee jiraataa baates. Kanaafi dirqamii waldaa kiristiyaanaa kalees amma ja'a dura
waggaa lama dura kadhataa turan amma kadhataa jiru miti waldootiin kiristaanaa nana mana. Waggaa lama dura iyyannoo iyyataa turan amma iyyataa jiru miti. Amma geeddarameera mata dureen kadhataa geeddarameera. Tariin geeddaramne yoo ta'e geeddaramuu qaba yaada. Waaqayyo nagaa fidii, Waaqayyo mootii qajeelummaadhaan haqaan biyyittii kana geggeessu fidii kaasii ka jedhu iyya waldaa kiristiyaanaa ture. Iyya kanaaf Waaqayyo deebii yerootti kennedha amma yeroo nama keessa jiraataa jirru kun. Haa ta'u egaa deebii amma kenname kanaaf Waaqayyo nama kenne kanaaf hoogganaa biyyittii amma Waaqayyo kaase kanaaf nagaa amma biqile kanaaf waldaan kiristiyaanaa dirqamishee ammas waan haaraa miti suma kaleessaati jilba seetiin daa'imtee fuula Waaqayyoo duratti nagaan kun dhaabbata akka ta'u amantoota dhaloota nagaa duukaa bu'an oomishuu namoota nagaa barbaadan amantoota dargaggoota nagaa duukaa bu'ii jedhamni macaafi nagaa barbaadii duukaas bu'ii jedha macaafi qulqulluu waan ta'eef namoota kana barbaadan namoota nagaa jaalala harka wal qabachuu tokkoomanii sabaaf sablammoota mara ija tokkoon garaa qulqulluu garaa qajeelaadhaan ija qajeelchee dubbii tolee dubbii xiinxalee calalee dhaloota ilaaluuf dhaloota nagaa kana tiksuu danda'u dhaloota nagaasaa kana kunuunfachuu danda'u uumuu barsiisuu leenjisuun qooda waldaa kiristiyaanaati. Isa kanan gootu yoo ta'e ammas lachittuu nagaan kuni kan inni jiraatus kan inni hin jiraannes namumatu iddoodhaa kaachisa nagaa kana namumatu iddoodhaa balleessas waan ta'eef waldaa kiristiyaanaa immoo dhalooti ishee keessa jiran namooti ishee keessa jiran salphaa miti waan ta'eef waldaan kiristiyaanaa isa kanarratti dammaqinaan namoota kana hubachiisuu barsiisuu dheekkamuu gorsuu irratti yeroo ishee dabarsuu qabdi. Kadhataan immoo namoota amma Waaqayyo kenne kanaaf mirga isaanii dhaabbattee waldaan kiristiyaanaa mul'ata Waaqayyo dabalee akka isaanii kennuuf biyyittii kana beela jiru beela ture waraana ture jibbaa ture kaleessa dheengaddaa seenaa fokkisaa jaarraa tokkoof walakkaa oliif biyyittii keessatti dagaagee ture kun hiddisaa gadi fagoodha. Buqqa'ee iddoodhaa dhabamuudhaa fi yeroo fixuu danda'a ta'a. Micireen badu dafee isa kana kadhataan ammas hiddasaa gadi faginaa kadhataan buqqisuudhaan amma akka waan hundumtuu qixaayee tolee dhaabbateetti utuu hin ilaalin kadhatasee utuu hin dhiisin irribatti utuu hin deebi'in waldaan kiristiyaanaa ammas kadhatasee akkuma kaleessa iyyaa turte nagaan kun akka itti nuufufuuf nagaan amma ta'aa jiru kun kadhatisee ciminaan daran itti fufuu qabaa isa jedhuun yaadaan yeroo hin saamuu deebii koo argattee ta'ee hin beeku. Luba Bushiraa yeroo sabni keenya laga irreechaa irratti dhume garaan koo baay'ee nagadde. Yeroo sanaa tun hin turinini televizyiinii keenya irratti ba'ee dubbadhe jechuudha. Mootummaa naannoo Oromiyaatti, mootummaa Itoophiyaatti nan dubbadhe. Ergasii immoo wanta waldaan godhuun ishee irra jiru maal akka ta'e waldaan kaatee waan kana dhaabachuun akka ishee irra jiru. Haqa namaatiif waldaan dhaabachuuf dubbachuun akka ishee irra jiru dubbadhe. Wantoota akkasiin gara daqiiqaa 30 dubbadhe jechuudha. Ammayyuu YouTube irra jira ta'a. Iyyesuus kun gooftaadha jedhee afaan isaatiin gaaf tokko kan dubbate. Sagalee Waaqayyoo gaaf tokko gurra isaatiin kan dhagaye. Harka isaa gara Waaqayyootti kan ol kaase gaaf tokko. Badiisa sabaa irratti attamitti walii gala. Dhumiisa kana irratti attamitti walii gala. Jal'ina hamma kana mootummaan saba Oromoo fi saba Amaaraa irratti amma geggeessaa jiru irratti attamitti walii gala. Gaaf tokko Waaqayyoon dhageessee attamitti tole jettee kana irratti walii galte ati. Attamitti hojii jal'inaa kana dura dhaabachuu dadhabde. Attamitti mootummaan ati keessa hojjetu yeroonni kana godhu kun sirrii miti kun jal'aadha. Nama ajjeesuun dhiiga namaa garmalee dhangalaasuun sirrii hin jiru. Sabni kuni naamusaanitu mirga isaa falmataa jira. Deebiin sirriin naamusaan deebi'uufiitu irra jira. Attamitti jedhuu dadhabde.
ati namni gaaf tokko wangeela dhageesse. Gaaffii lammaffaa. Mootummaan biyya Itoophiyaa bulchaa jiru saba tokko duwwaa gargaaruudhaafitu kaayyoo godhatee ka'e. Ofii isaatiitti fayyadamee saba isaa immoo sanyii isaa immoo gargaaruudhaaf fi sanyii isaatiif immoo badhaadhummaa walitti qabaa jira. Ati inni Oromoo bakka buutee iddoo sana jirtu attamitti akka isarraa barteellee saba keetiif yaaduu dadhabdeeti. Yeroo inni saba kee ajjeese, yeroo inni saba kee manadhaatti naqee, yeroo inni qeerraa namoota qotee bulaa ari'u ati attamittiin haa ta'u kun jettee irratti walii galte. Attamitti kana gargaaruudhaaf duukaa dhaabatte. Gaaffii kana akka ofii keetii deebiftuufanii si gaafadha. Walumaa galatti ergaan mootummaa biyya Itoophiyaa bulchaa jiruuf qabu gabaabaatti isa kana. Sabni biyya Oromoo keessa jiru ji'oottan 11 darbaniif qabsoonni godhee qabsoo nagaadha. Qabsoo naamusaati. Gaaffii inni gaafate gaaffii sirriitti rasaasaan malee nagaadhaan deebi'uufiin irra turedha. Nagaadhaan deebi'uufiin irra turedha. Isa kana nagaadhaan teessanii hiikuu hin dandeessu turtani. Isa kana dhiiftanii garuu aabootti gargaaramuudhaanitu namoota baay'ee fixxani. Dhiiga nama baay'eetu biyya Oromiyaa keessaa dhangala'e. Waaqayyoo dhiigaaf deebii hin laata. Dhiigi obboleessa kee Abeelii gara kootti iyyaa jira jedhe Waaqayyo Qaayiliin naqe. Dhiigatu gara kootti iyyaa jira. Inni Abeeliin ajjeesee galee kana booddeen raawwate se'ee taa'uu dhaqe. Dhiigatu iyyaa jira Waaqayyo garuu. Dhiigni nama qulqullaa, dhiigni nama jal'ina malee lafarraa sokkuu hin iyya Waaqayyotti. Dhiiga iyyu sanaaf immoo Waaqayyo firdii hin laata. Dhiiga iyyu sanaaf Waaqayyo firdii hin laata. Har'a garuu ergaa gurguddaa sadeen isinii qaba. Tokko, akka Nanawween Yoonaasiin dhageessee fuula Waaqayyootti gad of deebiftee cubbuu ishee hundumaatiif qalbii diddiirratte yeroon kun waan amma ammaatti balleessitaniif yakkitan hundumaaf dhiiga dhangala'eef nama manadhaa keessatti naxxanii torchii godhaa jirtan hundumaaf namoota qeesaan irraa buqqiftaniif biyya sana irratti iyya haadha hiyyeessaa gara Waaqayyootti dhaga'amaa jiruuf dhiiga gara Waaqayyootti iyyaa jiru hundumaaf yeroo isin itti qalbii diddiirrattaniidhaan isiniin jedha. Ergaa inni lammaffaan saba ajjeeftan kan, saba mana hidhaatti naxxan kan, saba qeesaarraa buqqiftan kan, saba miitan, saba acuuccan kan, saba tuffattanii, saba dhiittan kan yeroo isin itti dhiifama gaafattanii fi yeroo isin itti kaasaa saba kanaa kaffaltaniidhaan isiniin jedha. Sadaffaa, ofii keessanii bulchiisa kanaa bulchuudhaaf humna keessan gararraa waan ta'eef saba kanaa walitti qabaatii geggeessaa kana nama biraatti dabarsaa. Ofii keessanii hojii kanarraa rizaayinii godhaa jedhanii isin gaafadhaan. Sababiin isaa mirgichi kan uummataati sababa ta'eef mirga kana uummatatti deebisaa. Namni tokko geggeessaa ta'uu kan inni danda'u meeshaa waraanaa qabaateef yookaan immoo barcuma mootummaarra taa'eef geggeessaa ta'a miti. Geggeessaa ta'u geggeessaa kan isa godhu namni isa duukaa hiriiru yoo jiraateedha. Namatu waan nuyi ta'uu dandeenyu nu godha. Dokteriin tokko dhukkubsataan jiraachuutu dokterii isa godha. Barumsa inni baratee fixe duwwaa miti. Looyeriin tokko yakki jiraachuu isaatu namni jiraatee itti gargaaramuu isaatu looyerii isa godha. Kanaaf isinis geggeessaa kan taatanii namni isin filachuu isaatiif har'a immoo uummati isin duukaa hin jiru. Uummati isin duukaa hin jiru erga ta'eeti geggeessaa miti jechuudha isin. Kana amanuuf kana beekuun nagaa biyyattiitiif jecha kana uummata mari'achiiftanii uummati hireesaatiin akka inni murteeffatu gochuun aangoo kana uummatatti deebiftanii kennuun keessanii biyya keenya oolchaa, biyya keenya baraaraa, dhumiisa nama baay'ee hambisaa jedheetan yaada. Yoo kana dhaggeeffattanii ogummaa guddaadha kun jedheetan yaadaan. Yoo kana godhuudhaa baattan garuu dhumiisaaf badiisa guddaa isaatu biyya keenya irrattis fiddu isin irrattis dhufa. Badiisa isin jalaa ba'uu hin dandeenye. Tarii qabeenyi isin walitti tuullattan kuni kan inni jalaa isin baasuu hin dandeenye. Tarii meeshaa waraanaa isin ittiin dhaadattaniif qabdan kuni kan inni jalaa isin baasuu hin dandeenye.
Tarii agaaziin isin ittiin nama fixxan kuni kan isaan isin irraa dhowwuu hin dandeenye badiisi guddaan isaa akka inni isinitti dhufu isinitti himuun barbaada. Sababiin isaa Waaqayyoo hin ka'a kana booddee sababa ta'eef Waaqayyoo irree jabaadhaa fi humna guddaadhaan ka'ee gara saba isaa isa cunqurfame hin dhaabata Waaqayyo. Gara dhiiga dhangala'aa jiru hin dhaabata Waaqayyo. Meeshaa waraanaa malee saba isaatiin moo'icha kennee macaafa qulqulluu keessatti iddoo baay'eetti dubbifna, iddoo baay'eetti argina. Meeshaa waraanaa malee lolee mo'uu beeka Waaqayyo. Lolee mo'uu beeka Waaqayyo. Kanaaf har'a warri bulchiisarra jirtanii yoo Waaqayyo isin gargaare na dhageessanii kan akka isin gootaniifan ulfina guddaadhaan isin kadhadha. Ayyaanaaf araara Waaqayyootiin isin kadhadha. An nama siyaasaa miti. Amma har'aatti siyaasa kamii keessatti iyyuu miseensa ta'e hin beeku. Baran kana booddee biyya lafaarra jiraadhu keessattis siyaasa kamiin keessatti iyyuu miseensa hin ta'an. Akka nama Waaqayyo ergeetti akka hojjetaa wangeelaatti garuu nama firdiin jal'ate saba kamiif iyyuu akkan dubbadhuuf Waaqayyo na kaase. Isa jal'aadhaan jal'aadha akkan jedhuuf, isa sirriidhaan sirriidha akkan jedhuufitu Waaqayyo na kaase. Kanaaf immoo gatii barbaachisaa gatii kun na gaafatu baasuudhaaf qophaa'aadhaan sodaa tokko hin qabu isa kanaaf. Kanaafani isinitti dubbadhaarra. Dhumarratti dhaamsiyan waldaa kiristiyaanaatiif qabu. Waldaan kiristiyaanaa biyya lafaarra kan isheen jirtuu fi qajeelummaatti namoota leenjisuudhaaf. Qajeelummaatti namoota leenjisuudhaafitu Waaqayyo waldaa kiristiyaanaa ambaasaaddari mootummaa Waaqayyoo godhee lafarra ishee kaa'e. Waldaan kaatee waan jal'aadhaan jal'aadhaan waan sirriidhaan immoo sirriidha jechuun ishee irraatu eegama. Yeroo mootonni dogoggorani moototatti himuun dirqama waldaa kiristiyaanaati. Yeroo Daawit ejja isaarra darbee immoo abbaa manaa dubartiitti ejje sanaa yeroo inni jal'inaan irraa ajjeesise raajiin naqee fuula mootichaa dhaabateetu itti hime. Fuula mootichaa dhaabatee itti hime. Waan jal'aaf waan hamaa kana kan godhe si jedheen Daawitis kana dhagee fuula Waaqayyoo duratti qalbii diddiirrate. Eliyaas bara jiraatu keessa mooticha Akaab dura dhaabatee sii fi hortii abbaa keetu biyya kana miidhaa jira. Waaqayyo irraa goruu keessaniin Waaqayyoon dhaga'u diduu keessaniin jedheetu ija jabaatee mooticha dura dhaabateetu mootichatti dubbate. Waaqayyo Ermiyaasiin yeroo kaasan mucaa wallaalaadha jennaani ani wallaalaadhaan hin jedhini ani utuun gadameessa keessi nuuminani raajii godheessi fileedhe Waaqayyo. Ergasii booddee harka isaa hiixatee afaan isaa qabe dubbii koo afaan kee irra kaa'eeraa jedheen dubbii kanaan immoo akka ati diigduuf akka ati buqqiftuuf akka ati bittimsituuf akka ati gaggalagalchituuf akka ati dhaabduuf akka ati ijaartuufanii si godhee sabaa fi moototarran immoo si kaa'e jedhe. Ermiyaas kan inni kaa'ame dubbii akka inni dubbatuuf sabarratti dubbii akka inni dubbatuuf moototarratti mootota baay'ee irratti raajii dubbateera Isaayyaas. Mootota baay'ee irratti raajii dubbateera Ermiyaasis. Mootota baay'ee irratti raajii dubbateera Isqeelis. Kana duwwaa miti Yohaannis Cuuphaanii Heroodis namni jedhamu mootiin yeroo sana naannoo Israa'eliin bulchuu obboleessa isaarraa haadha manaa jal'inaan fudhachuu isaatiin fitu kun waan jal'aadha jedhee dhaabatee itti himuu isaatiinitu mormi isaa irraa cite. Hamma du'aatti wareegame waan jal'aa mootii itti himuudhaan. Kanaaf waldaan kiristiyaanaa kaatee yeroo seenii mootota dura dhaabattee jal'ina isaanii itti himtuudha yeroon kun. Yerootti afaan qabannee teenyu miti. Yerootti dhaabannee itti himnu akka ta'etu dubbiin Waaqayyoo nutti hima. Komentiin jalatti argadhee ati nama siyaasaa miti. Hojjetaa wangeelaati. Wanti kun singalchuu afaan kee qabadhuu taa'i. Kan jedhuun komentii arge jechuudha. Komentii sana duwwaa miti Elshaadaa irratti tajaajilaa turre Elshaadaa illee akeekkachiisa naa kenna. Lammataa televizyiinii keenya irratti baatee waa'ee siyaasaa kan dubbanneedha. Isee wajjin egaa waan bal'aa haasofnee dhiisuu nan danda'a. Yeroo hundumaa garuu akka saba hundumaatiif dhaabachuutu narra jira. Inni kun gahee koottisee dhusee wajjin haasofne. Waldaan akkamittiin ilaalti siyaasa? Waa'een biyya bulchuu, waa'een biyya geggeessuu hin galchuu waldaa. Waldaan akkamittiinitu siyaasa ilaalti? Gaafiin gaarii namoonni siyaasa ka jedhamu kana jechuma kana hiikkaa isaa beekuu isaa irra jiraata. Maal jechu siyaasa jechuun dubbimmaan kun yookiin jechi kun ka jedhu hiikkaan san irraa kaanee hiikkaa san irraa kaaneet achiin booddee akkamitti gara keenya deebifnee ittiin fayyadamuu dandeenya jecha kana ka jedhu. Siyaasa jechuun yookiin politics ka jedhamu kunini
is art yookiin ammoo tooftaa nama ittiin bulchitu, saba ittiin bulchitu, biyya ittiin bulchitu jechuudha. Kanuma saayinsima. Namni waldaa akkuma itti bulchu akkasuma jechuudha. Garuu attamitti korraaptii ta'e yookiin attamitti xuraa'ee yoo jennu namootatu faayidaa ofiitiin waan ittiin fayyadamaniif, dhuunfaa ofiitiif waan ittiin fayyadamaniif, konnekshinii yookiin jecha qaabii yookiin hubannoon poolitikaa kunini akka waan hin qulqulloofne ta'ee keessattuu warra amanaa ta'ee fi akkasi hubataniiran jechuudha. Garuu litiraalii yoo akkana ilaalte jechu sun qulqullaayaa mitillee xuraayaa mitillee is word jechuun. Kanaaf akka kiristaanii tokko kadeebee dhalate attamitti siyaasa keessatti hordofuu yookiin itti hirmaachuu danda'u hin danda'u ka jedhu wanti akka inni itti hirmaanne ka dhowwisan jiru. Kunini waamicha isa barbaachisa. Namni tokko gooftaa Yesuus Kiristoositti amanee akkuma luba yookiin ammoo paasterii ta'ee, lallabaa wangeelaa ta'ee, bulchaa ta'ee akkuma waldaa keessatti involvii godhu itti hirmaatutti waamicha kanaaf Waaqayyo yoo namni tokko biyya haa bulchuuf haa hoogganuuf yoo isa waame deemu irra jiraataa waldaan kiristaanaa illee isa gargaaru isii irra jiraata jechuudha. Kanaaf namni kiristaana tokko namoonni hubannoo isaaniiti akkasiin jedhan hubannoo nama garagara. Kitaabni qulqulluun ammoo tokko lama sadii kana godhii kana godhiin jedhee lafa sii kaa'ee hin jiru. Fakkeenyaaf haa fudhannu mooticha Daawitiin yoo fudhattee jette geggeessaa inni. He was a political leader. Atta goota isa. Salomoonin fudhadhu, Yoosefin fudhadhu, Daani'eelin fudhadhu. Waaqa dhugaa ka dhugeessan ka waaqeffatan sunniin biyya bulchaniiran. Sababii isaaniitiif ka'e Waaqayyo ammoo biyya san keessatti olaantummaan isaa mul'ateera. Integriitii namaa waliin deema jechuudha. Namoonni siyaasa akkamitti ceeman akkamitti jibban yoo jette namoota kiristaana ta'anii achi keessatti itti seenanii ka'aniiti waan hin taane waan ulfina waaqaatiif hin taane waan hojjetan waan arganiif sanii irraan kaka'e namoonni dhiyeessan malee akka amma waggantoonni amma dhufan kunniin integriitii isaanii yookiin ammoo qajeelummaa yookiin qulqullummaa eeganii yoo kadeemanii namoonni hundinuu garan akka hirmaatan hawwan jechuuf hafoof namoota performii godha achi keessa seenanii hojjetan santu immeejii yookiin ammoo bifa siyaasaa balleessan malee siyaasni uumamatti badooman qaba. Waaqayyo illee ka jaalatu nama qixxummatti bulchuun nama qixxummatti laaluun nama uduu ka waan inni uume bifa isaatiin isa uume san isa qixxumman laaluun diinagdee isaa haa ta'u mirga isaa haa ta'u eenyummaa isaa kabajjisiisanii bulchuu nama san waan inni jaalata malee hin jibbu. Kanaaf kiristaanii tokko waamicha kana ba'aa kana yoo ka qabu anamma ba'aan kiyya waamichi kiyya wangeela tajaajilu kanaaf waamameera malee amma nama siyaasaa garuu nama siyaasa hoogganuun nama siyaasa ba'aaf qabu inkaarejii godha in gargaaraan yaadaan gorsuun kana godhu nurra jiraata jechuu akka waldaatetti gabaabamatti. Dhageessina eebbisu luba Fiqiruu akkuma amma haasa'aa jirru waldaanii siyaasa akkamittiin ilaalti biyya geggeessuu biyya bulchuu akkamitti ilaalti. Ani sichi si'a meeqa yooni deebi'ee dhaladhe siyaasa keessa kan seenne beeka. Sababiin isaa hojii koo argadheera waan hin ta'eef. Garuu liistii luboota siyaasa Ameerikaa keessa galanii gugulii godhee ilaaluun yaale. Lakkaa'uun yaale baay'ee baay'eedha. Steetiidhaan gargaaramanii jiru. Seneetoroonni meeqa luboota kan turanii gaavarnaroonni meeqa House of Representatives meeqa akka isaan achi keessaa ba'an liistii isaanii baay'ee agarra. Biyya kana keessatti luboota turanii isa modhiisanii gara dhaqanii biyya yoo bulchine irra caalaa bu'aa buufnanii ofii isaanii caalmaa iddootti caalmaa bu'aa buusaa argatanii gara sanatti kan deeman baay'eetu jira jechuudha. Nu biratti akkamittiin ilaalama? Saba keenya gidduutti akkamittiin ilaalama? Waldaan akkamittiin ilaalti siyaasaa fi siyaasa akkamittiin ilaalama waldaa keessatti? Tidabalee ni dhiyeessa galataa garaa keessa. Tidabalee ni dhiyeessa galataa garaa keessa. Tidabalee ni dhiyeessa faarfannaa garaa keessa. Tidabalee ni dhiyeessa faarfannaa garaa keessa.